Awwaalcha hoogganaa guddaa Iiraan kanarraa maal baranna, maal xiinxaluu qabna? Tokkoffaa irratti, sadarkaa duraa irratti, warri waan kana dalage, jaarsi guddaan addunyaa Fir'aawna zamana kanaa maal jee? Hoggaa jaarsi du'ee mashruucni isaa yookaan pirojektiin isaa wajjin du'aa waan je'amu lafa kaa'e. Laakiin har'aan tana maal je'ee booyu jira? Ummanni Iiraan guutuun bakka takka janaazaarra dhaabbatanii bakka takkaa booyanii imimman buusanii, kuni waan akkaan anaa kana na garaa na gubee jedhe. Maaliif jennaan, akka namni guutuun jibbee achirrattuu kan hin baane nama lamaan nama sadiin awwaalan barbaadee jira. Laakiin kanallee itti fashalee mashruucni isaanii, pirojektiin isaan lafa kaayatan kufee jira. Tokkoffaa irratti kana. Lammaffaa irratti, dhiibbaan nuti uummata Iiraan irra goone fi uummata addunyaa mootota cufarra goonee jirru akka fiixa baatuuf, nam tokko janaazaa irratti hin hirmaatina, bakka du'a isaa tana, awwaalcha isaa kana nam tokko hin dhaqinaa jennee biyyoota hiriira wajji qabnu, michoota keenya hunda dhoorginee jedhe. Laakiin jalaa didanii biyya 105 yookaan 110 tageessutu achirratti hirmaate jechuudha. Gariin ambasaaddaroota, gariin warra dantaa alaa, gariin hoogganoota warra biyyi akka Raashiyaa, biyya akka Chaayinaa jechuudha. Uummanni kun guutuun irratti hirmaate. Kuni hundinuu pirojektiin keenya caphe jechuu garsiisaa jee jaarsaan ragaa bahaa beeka. Fir'aawunaan ragaa bahu jira. Fir'aawuna guddaan yeroo tanaa jechuudha. Har'aan tana pirojektiin keenya kufeeti, jaarsi eega du'ellee nu injifatee jedhu asaalleen. Kanaafuu intasara alayhim Ayatullahi Ali Khamenein hayyan wa mayyitan jechuudha. Jiruu isaattis du'a isaattis injifatee jira aduwwi isaa. Kun waan ajaa'ibaati. Qabxii sadaffaa irratti, nama miliyoon 22 ol, miliyoon 20 irraa hanga 22tti shalagama namni achi dhaqe. Dhiira, dubartii, xiqqaa, guddaan, muslima, kaafira, guutuun namni akka jirutti, kan muslima hin ta'in kan muslima achirratti hirmaate akka jirutti. Amantii hundarraa jechuudha. Kuni maal agarsiisa? Namichi kuni dhugaadhaan pirojektiin isaa addunyaa guutuu wal geessee jechuudha kenna jechuudha. Gaafa inni jiru nama muraasatu gartee dhagayaa ture. Har'a eega deeme du'a isaa tanaan, osoo du'a normal du'ellee hagana hin gahu. Laakiin har'a hogga harka aduwwii isaatiin du'e, harka aduwwii islaamaatiin hogga du'e, deeggarsa guddaa argate jechuudha. Kun waan ajaa'ibaati. Qabxiin afree isaa yookaan tana booda, dhiigni gartee Iiraan kana haaree ijaarte, dhiigni ijaarsa kana Iiraan haaree ijaartee ija walitti fidde akkamitti? Uummanni Iiraan dur faca'aa ture gamaa gamana. Kaan ni morma, kaan hiriira baha, kaan gamaa gamana ture. Laakiin dilli kun har'aan tana sagaleen isaanii tokko taate guututti. Nam tokko kan hin hirmaadhu jeen jiru. Projektiin Ayatollah Ali Khamenei wanni lafaa qabu, sagantaan isaa da'amu Falastiin, Falastiin gargaaru. Akkasuma thawra islaamiyyaa addunyaa hundaan gahuudha. Mashruucni inni lafa kaa'e du'a isaatiin hangas daran namatti amanu deeggartoota argatee jira jechuudha. Saniin irraa gala. Qabxiin shaneessaadha yookaan afreessaadha kana. Gaafa jiru namni hedduutu mormaan akkuma jenne. Laakiin har'a nam tokko namni isaan mormu ni dhabamne. Har'aan tana intahat ilkhilaafaat bayna shacab al-Iiraanii. Waldhabbiin, fawaariqni, garaagarummaan ummata Iiraan jidduu jiru guutuun dhabamteeti, ummanni guutuun tokko tahee janaazaan isaa bifa kanaan geggeeffamuudhaaf deemti jechuudha. Lafa adda addaa deemuu deemti. Hanga Iiraanitti deebitee Iiraanitti Mashaad bakka jedhamutti awwaalamutti, laakiin dachii hunda deemti. Gana Iraaq dhufti. Iraaq irraa bakka adda addaa Najaf dheeyti, Karbalaa dheeyti, dachii tana cufa deemtee ummanni guutuun bakka tanatti warri Shiicaadhaa hundi isaanii irra dhaabbatanii deeman. Ani qabxii biraati ta hedduu waan kana keessaa na ajaa'ibsiifte. Gaafa biyyoonni hundi hogga dhufan, aayata Qur'aanaa hogga isaan dhufanii bakka janaazaa san gayan, aayata Qur'aanaa ka qara'amu jira. Guddiftuu, sagalee guddiftuudhaan Qur'aana bakka sani qara'amu jira aayata Qur'aanaa. Aayanni Qur'aanaa san hogga mootummaan Su'uudii dhuftee aayata kamtu qara'ame? Aayata suuratul Anfaali qara'ame. قد كانت لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إلى آخر الآية. Maaliif kana qara'an? Wanni kana qara'aniif warri gartee jubanaa'ota wajjin dhaabbatanii Iiraan irra duulan. Khasaaraa teeysanii bakka hin geeysanii jechuuf aayata kana irra qara'an. Warri gariin akka jedhan, warri siyaasiyyoota, ummanni polotikanyaan gurguddaan addunyaa akka jedhan, rookeeta kana dhiifteeti du'a isaa irratti illee rookeeta biraatiin darbattee jedhan Su'uudii. Wallahi waan ajaa'ibaati, waan hedduu nama ajaa'ibsiisu jechuudha. Assabbu bisharaf akka jedhan san warri Arabaa jechuudha. Kanaafu suuta gartee karaan beekneen arrabsuu jechuudha. Kanaaf wanni beekuu qabnu, waan nama ajaa'ibsiisu keessa, mootonni biyyoonni keessi isaanii Yahudaadhaan dhayne tokkolleen Kuweet hin dhayne, Bahriin hin dhayne, Imaaraat hin dhayne, Ordon hin dhayne. Jarri kun gubbaan gogaan isaanii hoolaadha, keessi yayyiidha. Warri kun tokkolleen hin dhayne jechuudha. Kanaafuu isaanii fi warri gartee maqaa salafaatiin daldalu, sanafiyyoonni, falaa naamat a'yunul jubanaa jennaan. Ayatullahi Ali Khameneiin mashruuca qaba, isin mashruuca hin qabdan. Projektii lafa kaayamee fi amantii isaa Shii'aa tahee, madhabni illee dogoggora ta'uu waan itti amane kan geggeessu qaba. Laakiin isin mashruucan qabdan Ameerikaa kaddamuu fi mootota kaddamuu malee. Kanaafuu falaa naamat a'yunul jubanaa jechuun hin xumura. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.